Baylama guutuun shari'aa Islaamaati. Baylama diiguun munaafiqummaadha. Baylama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti. Namni hoggaa baylama seenu diigu munaafiqa jedhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Ilma tokko ka haadhaa abbaa yoo maqallee faarsuu dadhabe maqaa arrabsu Rabbi sin taasisin duuba. Namni maqaa qabaa beeka. Ilmi ilmoon maqaa haadha abbaa ni faarsisiifti duuba. Yoo faarsisiisullee dadhabdan hin arrabsiisinaa duuba. Bakka hin fakkaanne dhaabbatuun kee, bakka hin fakkaanne mul'atuun kee, hujii hin fakkaanne hojjatuun kee, nama hin fakkaanne wajji dhaabbatuun kee manatti haadha abbaa kan kee kabajaa gad buusa duuba. Caayaa abbaan kee silaa jala taa'ee baroodu keessatti haasawa dhoorka duuba. Namni taa'a irraa madaa qabu gad taa'uu hin danda'u jedhan duuba. Akkanuma kalaame namni taa'a irraa madaa qabu taa'uu hin danda'u. Namni maatii isaa keessa golom'anni jiru waan maatii namaa haasa'uu hin danda'u duuba. Namni mana isaa keessa rakkoon jirtu rakkoo maatii namaa haasa'uu hin danda'u. Arraba abbaa keetii madaan godhin. Arrabni abbaa keetii fayyaa ta'ee akka kiyya kanatti haasawu hin madeessin arraba abbaa keetii akkamiin madaawa? Akkaa gara dhabuun kee arraba haasawa abbaa kee dhoorkatu. Idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakumul janna. Waa jaha lubbuu teeysanirraa uf naa qabaa jannata anaatu wabii isinii tahaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jetta yaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam? Wahuma jaha uf naa qabaa wabiin keeysan waasin keeysan akka jannata seentan ana jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali dhiroo wanni jahantu yaa ergamaa Rabbii? Maali wanni jahan akka qaaliitu ta jannata akkanumatti namaa fuutu tun kanuma garaabe dhiiroo salaata dhiiroo soomana dhiiroo zakaadha dhiiroo hajjiidha dhiiroo maali wanni tun dhiiroo maali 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 hin barbaaddu qalbiin nama ni barbaaddi maali wanni jahan sun waan jahan jannataan itti arkatan gurbaa tokko guyyuu akka qaraa isaa oolu Guyyuu ni dhaggeeffata, guyyuu ni dhaggeeffata. Guyyaa tokko naan jee yaa sheekha naan jee duuba. Ani amma hoggaa ati kana kitaaba himtu yeroo takka nin towbadha, ani boru bakkuma tiyyattin deebi'a. Turuu dadhabe ani waan dheeraa kana hin danda'u sheekha. Karaa gabaabaa jannataan seenan naa himi jee. Meeliin ajjeeseetiin jannata dhaqa moo akkamiin godhaa mee? Dadhabe ani hin danda'u sheekha akkana jee. Him hoggaa ati nu himte har'a ni towbadha an torbaan tokko booda takka bakka kiyya deebi'e. Akkanatti dubbiin kun waa nan baasu karaa gabaabaan tokko ka jannata ittiin bayan yoo jiraate karaa san naa himi jedhu. Ee namtichi sun amma biyyallee hin jiru biyyarraa bahee jira gaa ati namni ni yaa'a akhiru kan namni hin taa'u. Waa jaha uf naa qabaa jannata anaa wabii isinii tahaa jee nabiin keessan sallallahu alaihi wasallam. Maali wanni jahan sun? Wanni jahan namni jannataan oomishu sababaa sii jannata rabbii argatu maali wanni jahan kun yaa ergamaa rabbi? Wanni haala amalli namaa dirqama ju'uuf akhlaaqni dirqama wanni ju'uuf islaamummaa keessatti. Ibaadan qofti gahaa akka hin tahin. Tawhiidni qofti gahaa akka hin tahin. Akhlaaqa wanni ja'an, adaba wanni ja'an, naamusa wanni ja'an, haalaa amala wanni ja'an bareedaa waan ta'e. Aksarri wanni jannata nama naqu haala bareedaa fi sodaa Rabbiiti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra hedduu wanni jannataan itti seenu haala bareedaa, haala shari'aa wajji wal qunnatu, haala amala bareedaa fi sodaa Rabbiiti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna aqrabakum minni majlisa yawmal qiyaama. Namni guyyaa qiyaamaa natti dhihaatee taa'u, naannawa kiyya qubatu, kanatti aanee taa'u, ahaasinukum akhlaaqa nama naamusaa fi adaba bareedaa qabu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anuma hojii jirtanii miti? Ee moo ee? Qalbii lamaan godhin ta'arraa rabbumaa sii jira. Kana wakaraame. Eega nan laffaayisin bilaash. Irra namni guyyaa qiyaamaa natti dhihaatu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama salaataa, nama hajjii, nama zakaa, nama soomanaa hin lakkooyne bar. Jarri sun waan naa dubbiin sun achuma asuma jira. Maal jee? Ahaasinukum nama haala amala toluu jee. Inna arrajula la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Namni tokko haala amala bareedaa haala amala jiruuf jireenya isaa keessatti haala amala bareedaa qabaatuudhaan darajaa nama halkan dhaabbatu ka hin rafne ka guyyaa soomanu kan furre darajaa nama sanii dhaqqabaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inninis hin soomanne halkanis hin salaanne. Haalli fokkate jannata nama dhoorka. Haalli fokkate Rabbi si dhoorka. Haalli fokkate immoo azaabaaf nama saaxilatu. Dullatti dubartii nama lama nabi biratti haasawan. Takka hedduu salaatti, hedduu soomanti, yaa ibaadaa isii yaa nama akkanaa. Ammoo laakiin oollaa azaa gooti jedhaniin. Hiya finnaari jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Isiin ibidduma seenti jedhu. Ta biroo takka haasawanii waa hedduu nama miskiinallee harka qalleeyyiidha. Sadaqaa wayillee waan akka hunoo willee haayilaandii tana gartee. Waanuma qodaa willee qodaa wayii takkaan sadaqatti humaan qabdu harka qalleeyyiidha. Salaata hangas hundaa soomana sunnaa fi sanillee hin qabdu immoo fardii Rabbii ni soomanti. Wanni takkittiin isii qabdu immoo oollaa isiidha azaan gootu jedhaniin oollaa kabajji. Hiya fil jannaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun warra jannataati jeen. Maaltu namittii akkasi soomantu takkasi jabduu san ibidda geesse? Maaltu geesse? Haala amala dhabuu isiidha. Oollatti hammaatuu isiidha. Haala bareedaan oollaa wajji jiraachuu dadhabuudha. Maaltu namittii salaata fardii qofa salaattii sunnallee hedduu hin qabdu sadaqallee waan sadaqattu hin qabdu harka qalleeyyiidha. Maaltu jannata isii geesse? Maaltu geesse jee? Wajji haasoyna. Haala bareedaa sanii geesse. Salaata numa hin qabdu namittiin reefu ibidda seentu sun bar salaata ni qabdi. Soomanas ni qabdi bar. Maaltu soomana san akka miizaana hin kaafne godhe? Haala fokkateetu soomana sanii fi salaata san miizaana gad buuse. Oduma soomantu oduma salaattu adabamuu qabdi jedhanii itti murame. Akkasiin ibidda keessatti hafti jechuullee dhaame. Ammoo adabamtee jirti. Maalin jeemee hadiisa kiyya kalee busan yaadachiisa. Maalin jee dubbadhaa gaatama barattoota maal taatan? Na duraa bade na yaadachiisa hadiisa san. Afa mi'a dhaabbadhu ati sheekii ani warra fuula kiyya duruu kanan gaafatu jira. Maal jettan boo? Maalin jeen jee waa jaha maalin jee sarriif waa afur moo waa sadii maalin jee? Waa jaha mee maal jette? Waa jaha eenyutu uf naa qaba? Kanin jannata wabii ta'uuf duuba. Maali wanni jahan sun qalbilee nu jejartee beek anillee na jejaraa jirtii beek. Kanuma kanaafi iddoo isinitti hin dheeressu isii numan lakkaawaa yoon hiikkaa keessan deema je'e yeroo isin irraa dheerata. Ka duraa usduquu idhaa haddastum. Ta akka naajii qaceellotti duuba. Dubbii fi moluu yeroo nama miliixeen argan jedhan duuba. Yoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa. Shuf laa waa zakallee mi beeki amma gaa kun. Waa jihaadallee mi beeki. Kana garaafi. Waa bar salaatallee mi beeki. Salaanni bakka isaa jira. Yogga haasoytan dhugaa dubbadhaa. Dhugaa haasawaa, sobarraa fagaadhaa. Dhugaan, dhugaa dubbatuun, dhugaa haasawuun amala jabaa, akhlaaqa jabaa namni Islaamaa qabaatuu qabu. Nabi gaaf tokko siiraa keessatti hoggaa gaafatan, yaa ergamaa Rabbii, Namni muslimaa kuni hanniti irraa ni argamtii jedhaniin. Ee ni malaa jee duuba. Hanni tun rabbi nu haala gujii malee ee ni malaa jee duuba. Zinaa wahii irraa argamaayii jennaan ni malaa jee ni mala gaa akkami beeyna ree ni mala argamuun duuba. Akkanuma waa gaggaafatanii namni muslimaa kijibni yoo irraa ni argaman a'aa mu'minni hin kijibu jeje nabi sallallahu alaihi wasallam. Shuuf laal waan dhiifama hin qabnee jiraa beek mu'minni hin kijibu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri. Dhugaa dubbatu dhugaa dubbadha. Dhugaaf jiraadhaa, dhugarra jiraadhaa. Dhugaa dubbadhaa. Dhugaan hulaa karaa gaarii, hulaa gaariin namaa banti. Hulaa hujii bareedduudha. Hujiin bareedduun sun immoo jannata nama geessti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqa. Namni tokko oduma dhugaa dubbatu, dhugarratti cichu, Rabbi biratti warra siddiiq jedhama keessa galmeeffama, as booda darajaan isaa ol fuudhamte. Amma hadiisa kanaa fi akkaataa jiruu teenya saahiba keenya wajji itti jiraannu, akka itti maatii teenya wajji jiraannu, hoggaa waliif finne hadiisni kun nama hin saalfachiisu? Mee dhugaan eessa jirti? Dhugaa dhugaa gartanii takkaa isin? Bar dhugaan isin ijaa jara keenya. Ijoollee tiyya. Takkaa dhugaa gartee waati. Guyyaa nuti dhugaa dubbannee lakkooyna moo guyyaa kijibne lakkooyna? Kijibni lakkaa'uu ta'a. Guyyaa meeqa dhugaa dubbanne yoo jenne malee amma naafi ati. Guyyaa meeqa kijibnee ni lakkooyna umrinuu kijiba taate. Mee ati eega Rabbi si uumee hangana geeyse guyyaa meeqa dhugaa dubbatte? Bar wani kun waa wal gaafatanii beek. Uf duba deebi'i mee achi marii uf duuba marii ilaali mee uf duba deebi'i. Namni akka guddaadha kijibee taphaaf hin je'ee jaa duuba. Kana wakalaami. Kun silaa dalagaafuu tana qaba duuba. Kana wakalaami. Guddallee kijibee bar bar taphaaf hin siin jee malee dubbii sun akkasii fi jee. Eessa jira taphni galaas? Tapha maaltu as jira? Waan taphattuu hin dhabde waan biroo. Sobni ka lafaa kunuu azaa nu godhee qilleensa irratti ol ba'e. Lafattuu sin jibbaa maa seera irratti natti ol baatee jeje namtichi. Kana ogaraabi lafattuu si jibbaa maa seera irratti na bira ol baatee jeje. Lafattuu jibbamaa ture amma qilleensa irra ba'e ta'u. Kijiba dachii Rabbii tana garagalchu, ka maatii diigu, ka hawaasa diigu, kijiba meeqa qaraanee dhaggeeffanna naaf ati sagaleen ka kaayame, ka katabamee maxxanfame, ka suuraan bira jirtu, ka sagaleen bira jirtu. Hogguma qaraanu sanuu immoo dhugaa isaa ta'uutti hin amannu naaf atuu shakkaa jirra. Annuu ree kijibni dachii guute gara hogaraafi ittuun amannu duuba. Nabi aleyhi salaatu wassalaam guyyaa Israa'a fi Mi'raaja bahe san ummata tokkorra fidan, ummata azzabamu hedduu agarsiisan guyyaa san. Warra sanirraa namoota sibiila hamaa izaabarra hookkoo qabu Mallaa tana asirraa baqaysanii asi baqaysan, asirraa baqaysanii asi baqaysan. Hoggaa kana asiin gayan ka gamanaa fayye, kana dabran. Hoggaa kana asiin gayan kun fayye. Umrii akkana irra dalagan. Aboo jarumti kun maal balleesse? Ni hammaata wanni sun duuba. Maaluma ta'e jarri kun yaa ergamaa yaa Jibriil maali namni kun badiin jara kanaa maali? Warra dubbii sobaa hafarsu. Dubbiin sun isaanirraa fuudhamtee duniyaa wal geeysi, wal geeysu, san Rabbiin ilaa qiyaaman dhaabbattutti akkana azzabu jiraa jee. Ganaa bar azaabni kun gana eeggata bar, kun azaaba xiqqaadha bar. Gaafa hadiisa kana qaraanu baadiyyaa jirru ani ijoollee umriin tiyya ama 17 fi 18 akkamitti kijibni tokko duniyaa wal gaya jennee hadiisni kun nu dhibe duuba. Bar namni tokko haguma humna isaa yaadaa bar. Kana hogganaafi. Silaa atilleen gaafa san bakka tiyya san jiraate akkanuma yaaddaa beeka. Shakkii takka hin godhin. Anuu ufiifuu ganda keenya kanaa'uu dubbii waliin ga'uu dadhabe ganduma keenya ka baadiyyaa sanuu kana hogganaafi. Eessaa dubbiin dhuftee duniyaa wal geessi maal jechuu nabiin keenya maal jechuu itti fedhe sallallahu alaihi wasallam. Matarra nu ulfaataa ture. Amma har'a ni dhibaa nama isin ni dhibaa amma gona isin hin jiru. Maa ustan jiran. Amma hadiisni kun hiikkan amma jecha kana kijiba nam tokko kijibee kijibni sun isarraa fuudhamee duniyaa guutuu wal gaya yoo jedhan amma ni dhibaa nama amma taa'u kana. Ani immoo na dhibe gaafa sana. Na dhibe li'annahu ganduma keenya jira Itoophiyumti tun guutunuu ganduma keenya saniin se'atu. Kana hogganaafi way dachii rabbii tana bal'ina je asirraa hanga ciroo tiyya jan tokko ciroo dhaqee beeyte ganda sarraa ka'ee ciroo dhaqee bar. Galee gandatti hogga haasawan way dachiin rabbii tun numa bal'oo asirraa ilaa cirootti jee jee bar. Ee miskiina wallaahi ee miskiina. Silaa Oromiin watara keessa waliin gayanii maal hima inni ganduma sarraa ka'ee ciroo dhaqee bar. Way dachiin rabbii tun numa bal'oo asirraa ilaa cirootti jee jee. An aalama san keessa jira gaafa san. Abshiru isinillee waan keessa jirta isiniif beeka abshiru. Isin kunillee akkoo keessa jirtan ammallee gariirree haasuma dhufuu malee Bakka irraa dhufne waluma beeynaa misa yoo kiyya. Way amba xollomna malee way wal xollomna. Waliin xollomnu wal beeyna baabaa kiyya. Rabbi isin haa gurguddisu duuba. Sobni waa hedduu kasaara duuba. Namtichi tokko gabricha tokko gurgure. Odeeysi hogga bitachuu deemu maali haalli isaa jeen. Wallaahi ni hojjetalleedha. Jabaadha. Hujii isaa ni kabaja. Ammoo amala tokko qabaa jeetu. Maali amalli inni qabu jennaan amalli inni qabu ni kijibaa jeen. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Amala tokko qabaa ni kijiba. Ni kijibaa ee. Maarree atuu naa himte ni kijibaadha. Tana firraayin eegaa umaatii miti jee irraa bite. Yoggaa mana galche inni amma kijiba eegale. Kijiba san namni waan bare hin dhiisu beek. Ji'a jalallee geessi. Namni waan bare hin dhiisu. Harki hanna bare hamuranii sosso'aa jedhan ummanni keenya harki hanna bare. Odoo murtee asii gal lafa buufteewu hamurame sanii sosso'aa jee hanna bare. Hamurame sosso'aa jedhanii bara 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 Oromootti illee haasoo itti bara yaa baabaa. Amma hoggaa gale jaarsaa jaartii kana adda diiguu fedhe amma warruma isa bitate kana. Jaartiidhaan maal jedhani jaarsi kee koon sirratti fuudhuu deemaa jedha. Mee maaltu keessa naqe mee namticha kana. Kijibaan naqe namni waan akkanaa bare gattaa'uu hin danda'u yoo hiitellee hin danda'u. Sirra fuudhuuf deemaa. Ja'aani duuba. Jaarsan ammoo jaartiin teetuun si ajjeesuu deemtii je'een isaan. Aboo deem kijiba duraanuu namtichi naa hime kijibaadhaati jeen. Namtichi naa himee jira. Namtichi himee fi reegoo gurguru. Namtichi hoggan si bituu naa hime ni kijibdaati deem gama dalagaa teetii jeen. Jaartiin maal jeen ofirraa dawaa wayiitiin sihrii wayiitti sii goosisa areeda isaa murii fidii jeen aree hogga inni rafe. Amma eegi dubbiin tun ta'umaaf teessii beeki duuba. Areeda isaa murii fidii jeen jaartiidhaan. Kijibaa kanaa jaa beeki. Jaartiin yoggaa galgala gaa jaarsi rafee huur gara hirriibaa dabre ablee fudhattee areeda mura jettee asiin akkana itti as gaaduu jirti. Kanuma ija hogga akkana jiru ablee ofirratti arge. Harka qabe duuba. Ahaa aboo namtichi an kijibaa jee ari'e. Edaa dhuga baanaa jee jee duuba. Dubbiin gaa wal seentee bultiin diigamtee jaartii nama qaluu deemtu eenyutu jaartii wajji ta'a ganaare manni sun diigamee adda faca'ee duuba. Gartee hammeenya kijibaa. Amalli kijibaa tokko namaaf gahaadha kijibaa ta'uun duuba. Maal jenne nabiin kaduraa maal jenneen kaduraa waajaharraa kaduraa hoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa hangarumatti bira dabra kana. Khalamaanii wa oofuu idhaa wa'adtum baay'ilama hogga seentan baay'ilama guutaa duuba. Akhlaaqa beek. Baay'ilama guutuun amala ummata islaamaati. Wa oofuu bi'ahdillaahi idhaa caahadtum walaa tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidihaa. Baylama hin furin. Baylama guutuun teenya hin seenin. Baylama seente immoo guuti. Wakaana saadiqa alwa'di. Wakaana cinda rabbihi mardiyyaa. Saadiqa alwa'di jee anbiyaa isaa Ismaa'il saadiqa alwa'di jee yaame duuba. Namni tokko baylama isaa godhee jira sharhiin sharhiin qur'aanaa kun garii wayi namaa babbareecha. Namni tokko baylama naa godheefi odoo baylama isaa san eeguchi dhaabbataa bulee oolee jedhan xiqqo malee duuba. Baaylamni keenya namni afaan itti nu qabatu wallaaleet akka nu godhu wallaalee yoo saa'aa afuritti nu barbaade saa'aa lamatti koottaa jaa duuba. Amma akkas hin taane yaa habashaa qaxaroo wanni jedhanis numa hin jirtu. Hin dhaaliin waan akkanaa. Hin dhaaliin hadaraa. Akkanan turre nuti. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jaan duuba. Hogguma mudhii hiikkannee gad naqannee nama hunda wajji wal fakkaanne irra kijibaa namaa taanee irra nama baaylama diigu taane duuba. Saahiba kiyya tokko jira magaala Anaatsii moo maal jedhanii waan akka saaxinaa fi kursii fi kabataa fi warra kana tottolchu san maal jedhanii maqaan? Anaatsii. Anaatsii ta'e saahibni kiyya dur kitaaba wajji qaraane. Magaalaa takka anaatsaa ta'e anaatsii ta'e magaalaa Dire Dhawaa. Oduma deddeemnu wal agarree ganamuu ittin gora. Dur darasummaa wajji turre. Ittin goreen dubbisa. Kabata dullacha kana hunda beerri biratti guure garii ni haaroyomsaa garii ni tolchaa kana dalaga duuba. Namittiin muslima hin ta'in takka dhufte duuba. Maaliifi waan kiyya naa tolchuu oolte jetteen. Guyyaa akkanaa koottuu fudhadhu naan jenne, maaliif kijibda? Namni Islaamaa ni kijibaa jette duuba. Mee dubbii tana qajeelloo laali duuba. Maaliif na sobda? Islaamni ni sobaahi jetteen duuba. Nin rifadhe an duuba. An asumaan taa'u jiraa beeku. Hedduun rifadhee beeku. Akka nama tokkotti na dhagayame duuba. Islaamnin kijibutti nu beekaa ture namni dur. Amma immoo buufaa taane duuba. Ee miskiina wallaahi. Baayilama yogga seentan guutaa baayilamni amma jaarsi tokko Ibroo Niinnii jedhanii biyya Australia jaa Milboorni guyyaa dhaqe biyya kana keessatti haasawni kun beekamaadha. Ibroo Niinnii kun maal jeen ummataan ummata keenya guyyumatti himan malee saa'aatti hin himanii jeen dubi silaa saa'aan kabaju maal gootaa saa'aatti himte guyyaa arba'aa baayilama qabnuma jettaan jeetu. Gara wagganaami maal gootaa sa'aa himta sa'aa silaan kabaju nama keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himan jeje yerootti hin himan jeje. Guyyaa arba'aa baay'ilama akkanaa qabna khalaas arba'aa kanatti teessitu eeggatu akka galgalatti gara wagganaami. Sheewommad Asaboot sheekha keenya dirdhawaa ka jiru kije Afrikaan kun aalamni xixiqqaan kun jee Baay'ilama irratti dhufuu hin danda'u jee akka waan mokkorameeti jee duuba. Yoo waa dura dhufee lola yoo waa sa'a dabarsee dhufa jee duuba. Baay'ilamuma san eegee dhufuu hin danda'u jee. Yoo waa dura bu'ee dhufe maal akka nu gootan an ganamaan beetin as taa'u jira. Maal jechuu keessani an dalagaa na hiisiftanii dura dhufee beeki baay'ilama dura dhufee. Takkaa dura dhufee lola takkaa immoo booda dhufa malee Afrikaan kun saa'umarra dhufuu hin danda'u jee shee asoo. Shee asoo ammallee ni jira rabbi umrii haa dheeressu. Yaa ijoollee teenya nama boochisa malee namallee kofalchiisuu beeki. Baaylamni nu harkaa zeeroo ta'ee ammoo baaylamni daqiiqaa shaniini ka lakkaawamu beeki. Namni tokko ka baaylama walii qabdan daqiiqaan shan kunnaan kute namtichi sun duuba. An hoggan olii gad deddeemuun arga duuba akkaataa baaylamaa duuba. Daqiiqaa 5 dabarraan kute namtichi duuba. Li'annahu hin jiru wanni sun. Daqiiqaa 5 jechuun nama biratti gati waan laafaadhaa mi duuba. Kunoo bar daqiiquma kun 20 dabarsee maali waa ta'e 20 dabarse jechuudhaa mi. Daqiiqaan 5 nama bira qaali. Namni bilaashii daqiiqa sii taa'u hin jiru duuba. Baylama guutuun shari'aa Islaamaati. Baylama diiguun munaafiqummaadha. Baylama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti duuba. Namni hoggaa baylama seenu diigu munaafiqa jee nabi sallallahu aleyhi wasallam. Mee isinitti illee hin ulfaatinii akhlaaqa bareedaa islaamaati rabbiin karaa kana nu haa qajeelchu. Warra kijibu wajji kijibnee, warra nama sobu wajji sobnee, warra shawwadu wajji shawwannee, waan bareedaa silaa nama itti as fiduu qabnu lafa dhiifnee nama jala deemnee amma hoggaan an haasawu haa ta'u malee numa ulfaata isinitti an numan beeka duuba. Naman hamatinaa jee sheeytichi kitaaba himee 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 naman hamatuun haraama jee daliila lafa guute duuba. Tokko as keessa taa'asa sheekh duuba maaluma haasoynaa'u jee. Egaa egaa akka dubbiin akka isin jettan kana taate maaluma haasoynaa'u jee duuba. Haasawni bar namuma kaasuudha bar haasawu namni ka beeku bar. Yaa obboleessa wanni haasawan waan jiruuf jireenya keetii. Waan maatii teetii fi hawaasa keetii, waan duniyaa tana si fayyadu, yookaan waan aakhiraa tee si fayyadu haasoyta duuba. Duuba sheekha maaluma haasoynaa hojjagaa eega nama namatinaa jettan maaluma haasoynaa hojjee duuba. Li'annoo haasoynuu hin jiru jechuu ta'e duuba. Hamatee Rabbi hama nutti hin godhinii jee bar inumaa dura akkati waa lafa kaayee bar ati hamallee Rabbi nutti hin godhinii abaluun kun bar akkanaa jaa duba booda akka waan kaffaaraa kafalee duruu ee miskiina wallah akkati taphataa jirru bar tapha ajaa'ibaa taphataa jirra duba dura muqaddimaa godhee ta'e Rabbiin hamallee nurraa hin godhinii bar abaluun kun akkana jee akkana jee jaa akka waan jechi dura dabre kun kaffaaraa ta'ee duru warraa dhoorkee jechuudha duba hedduu taphanne duba. Leysa bi'amaaniyyikum walaa amaaniyyi ahlil kitaabi man ya'mal suu'an yujza bihi akka isin amma abjuu abjooytan kanallee miti akka warri isin dura abjaawee waan hin taane kajeelullee miti dubbiin hujiidha namni badii dalage ni kafalama ni adabama jee rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isin uf sobdan kanaa miti jee duuba Baylama guutaa jee duuba. Meeqa? Lamaami? Maali ka lammaffaa sun? Baylama yoggaa seentan guutaa jechuu duuba. Sadaffaan wa'adduu iza atumintum. Waggaa amaanamtanii waan tokko amaanaa wahii isin bira kaayame amaanaa san galchaa duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Nabi akkana jedhe, amaanaa nama si amaneen gayi, galchi nama si amanetti. Nama si ganellee hin ganin jedhu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Guyyaa sahaabaan fatii Makkaa, biyya Makkaa tana cabse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka seene, qulfii Ka'abaadhaa warra Usmaan binu Xalahaa jedhanii, warra qulfiin Ka'abaa tun harka isaanii jirtuu jira duuba. Ka'abaa, qulfiin Ka'abaa bantu tan isaantu harka isaanii teesse. Kana sahaabaan kun hoggaa Ka'abaa seenan jaarsan harka micciiranii qulfii irraa fuudhanii kana jedhaniin duuba. Kana hogganaafi ree waraana ganda seene gaa inni uummanni sun ni islaama malee waan ati gaafattuu jira. Kanaa Ka'abaa eegaa jedhanii irraa fuudhanii amma eegi jedhanii jaarsa qaban duuba. Daqiiquma muraasatti aayaanni kun bu'e duuba. Inna Allaaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Irraa fuutaniin akka geessan akka fedhe namtichi kun amaanaadha, wardiyyaa mana kanaati, qulfiin isa harka jirti, amaanaa san abbat deebisaa jedhe. Hogga inni nabitti himate aayaanni kun bu'e duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanaka, nama si amane amaanaa gahiin, amaanaa Rabbii firraa eegi, salaata, soomana, zakaa, hajjii, naamusa bareedaa, diin bareedaa, amaanaa Rabbiiti. Amaanaa sii fi nama jidduu jirtu, waan namni wal, wal jirjiiru, walirraa ergifatu, wal bira kaayatu, amaanaa san firraa eegi. Guyyaa qiyaamaa yoggaa siraax kaayame, Duyda jahannam gubbaa siraax kaayame, karaan namni hundi irra dabru. Karaa kana gamaa gamana hookkoo akkanaatu jira jedhan. Siraax kun ufiifuu waan qal'aadha. Akkasuma immoo hookkoo takka ta baatee ta sibiila gamaa gamanaan dhaabbattuu jira duuba. Hookkoon tun maqaan siidha takka rahimummaadha, takka amaanaadha. Eenyu eeguu achi dhaabbatti bakka hamtuu san, keellaa hamaa san? Amaanaanis nama amaanaa balleeyse eeydi. Achuma hookkoon sun qabee ibidda gakuchiisa. Nama rahimummaa cabsee akka malee godhes kanaa qabata. Wamukardasu naajin wamukandasu finnaar makduushu naajin, akkuma hujii isaa ka qorroofamee bahus ni jira, ka achiin ibidda kutus ni jira jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amaanaan amaanaa Rabbiiti. Akhlaaqa Islaamaati amaanaa jabeessuun. Irratti du'aa, irratti wareegamaa turan warri Rabbitti amane duba. Lubbuun isaanii yoo isaan wanni sun gatii lubbuu isaan gaafatte, lubbuu isaanii dabra malee amaanaa san dabarsanii hin kennan duba. Almajaalisu bil amaanaa, haasoonilleen amaanaa beeki. Iccitiin amaanaadha beeki. Nama buufaa ta'uu hin barbaachisu. Gingilchaa bishaan itti waraaban. Namni iccitii tiksuu danda'u qaba. Daqiiquma takka dubbiin nama keessa gad dhaabbatuu dadhabuun amala bareedaadhaa miti. Tokko dubbii hin himin jedhanii itti himan jedhan. Taa'uun dadhabee lafarra gara gaggalee gara gaggalee taa'uun dadhabee boolla seenee boolla cufatee achi keessatti himee jedhan duuba. Akkana ta'uun gaarii miti beeku. Hadaraa qabrittiin na gali je'ee tokko itti hime, nan himin, waan kana iccitiidha, beynii wa beynak, naafi si jidduu, qabrittiin na gali, bar dubbiin sun akkanaa je'ee itti hime duuba. Namtichi hoggaa gad ba'e ni hime duuba. Ni dhagaye kun. Aboo, maaliif akkas na goote jedhe. Aboo, qabrittiin na gali. Aboo, waan ufiifuu qabatuu dadhabee natti himte, anaa si eegaa jee bar. Amma si galee lafa baaqi. Waan iccitii gootee dhoysuu feetu nam tokkotti hin himin. Numan himin namumattuu waan dhoysuu feetu. Dubbiin ilkee 30 jidduu baate gurra 30 seenti jedhan. Waan ufii eeguu dadhabde silaa namni si eegaa, atuu eeguu dadhabdee itti himte. Shari'aa Islaamatti immoo almajaalisu bil amaanaa jedhan. Haasawni amaanaadha. Teessoon amaanaadha. Wanni amaanaa jedhan hundi amaanaadha. Iccitiin baasu namni. Amaanaa Rabbiin nu ajaje irraa jedhu. Amaanaa nuufi nu jidduu jirtu, ta waa walirraa ergifannu, ta waa walirraa fudhannu, hawaasummaan tun waan ajaa'ibaa qabdi. Hawaasummaa ree ni beeytan. Hawaasummaan bar ijoollummaa nama eegalti bar baabaa kiyya. Waa ergifachaa, walirraa fudhachaa, wal jijjiirrataa akkasitti deemna duuba. Yaa waan isin hima, zamanni hoggaa badee haalli namni muslima hin tahin itti jiraatu bakka garii hoggan laale, haala nuti islaama taanee jiraannu wajji hoggaa walin mazzane, wallaahi si rifachiisa duuba. Ummata amaanaa qabu, ka nama hin miine, ka kabajaa qabu, ka nama hin tuyne, ka amaanaa namaa jabeessu, qulfiin takkittiin isaan dhaban buloonuma tokko, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah qofa dhabe, silaa namni jannata irratti jara san wajji dorgomu hin jiru duuba. Nuti immoo kijiba barre duuba. Sobni keezii ta'ee katabamee dhihaate sobni duuba. Sobni bar afaaniin sobanii fi ka katabanillee adda adda babaa kiyya. Bar afaaniin waan tokko jettee sobuu fi soba katabdee dhiheessuun tokko jedhana. Sobni katabamee dhiyaate yoo maaqama. Dilli Keeniyaa Naayiroobii ture kun, ka Gibxii ture kun, keezii katabuudhaan ka maallaqa nyaatu akka jiru beektaati. Soba katabu ati sii katabuuf akkamis UN'tti si dhiheessan ati akkana taate akkana si godhanii.